Yooyyaa yooyyaa ammas yooyyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromoodha ka onni irraa maddee isan haa dhaqqabu warra isanii bariheef akkam nu bultan nagaa nu bultanii isanii jenna warra isanii dhihellee akkam nu ooltan salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu asham harka fuune nooru aribuu qaribuu anaa dhufu Welcome to Shabboo Media jenna isin hundi keessanuu baga nagaan nu dhuftani. E waaqa qoma teenya nu bal'isi waan dubbannu nu miidhagsi marii teenyallee nu eebbisi xumura keenyallee nu tolchi. E waaqa ammallee gamna nu godhi gamna beektee rakkoo siyaasaa diinagdee ta nageenyaatiif ba'aa cubbuudhaa taana nurra tuulamte tanallee dhiiroo bikka tamitti beektee walitti dabnee rabbitti dabnee rakkoontu nu mudatte je'ellee gamna ofirraa beekee walii akeekee ka ofii tolee tolallee rabbirra arkatu sanillee rabbi nu haa godhu. Irra guddoon cubbuun tuni beekadha zulmiin cubburraa dhufti. Akkasitti haa beeknu jechuudha. Hoggaa macsiyaan guddattee diliin guddattee wal miidhuun guddattee kawwaluudhaan nama miidhuu rabbi fidaa jechuudha. Walii galaa hoggaa wal miidhuun tun heddummaatte kawwaluudhaan bikka takkatti isan miidhu isan irra ka'aa jechuudha. Haga walii naatan takka ka isan bulchullee isanii nahaa jechuudha. Akkam jechuu keeti ekaa kun sunnaa sunnaa beetee amma kun hooda kaaliqaati jechuu kiyya ka waaqayyooti ka rabbiiti. Haguma garaa walii laaftu takka ka garaa laafuurra sii kaa jechuu kiyya. Haga garaa wali jabaattu takka warra garaa wali warra garaa isanii jabaatu isanirra kaaya. Tanallee tanallee warra beeku nu haa godhu. Akkanumatti illee haa sharrii fi shira cubbuu as deemtu illee warra dursee ofirraa beekee walii akeekee mala dhawatee jalaa hoffan illee waaqayyoon waa taasisu. Warreen dhuftan hundi keessanuu galatooma boontuu arsii wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dubbaa dadarfaadhaatu kun amma qaallitti irraa hidha irraa bahee dhufee isa bahee maqaa dubbaa malee garaan qullaadha irraa akkam ta'e. Aboo adeeroo dubbaa kiyya nagaa fayyaa qabda yeroo dheeraa si dhagarre. Sabboontuu Arsii galatoomii namoonni biraatiis Abaadir Ahmad faan arka. Hamzaa faa jira kunu Obsaa faa jira Ibsaa faa jira. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii welcome to Shabboo Media isanii jenna. Sagantaa keenya haaraa irratti egaa waan tokko tokko waan qabannee dhiyaanne irraa waa xiqqoo sanii dhoona. Sa'allee isin biraa deemtee jirti. Ta duraatii sagantaa kaleessa beektee sagantaa kaleessa turte keessatti irra deebinee galatoonfannaa jeneraal Raggaatuu fi akkanumatti illee koloneel Kumaraa haa galatoomu. Maaliif hedduudha qabsoo kaleessaa keessatti jaallan aarsaa qaqqaalii kafalanii fi hawaasa san tinnisaa turellee sagalee seenaa isaanii nu barsiisaa turanii haa galatoomanii jechuudha. Ililiin Aaraa fi Raggaatu Roobaadha. Jeneraal Raggaatu Roobaatii fi Koloneel Kumaraa Goleedha. Ulfaadhaa galatoomaa isaniin jenna. Namoonni birallee seenaa isan bira jirtu gabbaati dhaloota itti aanutti nu dhaalchisaa gumaata keessanillee itti fufa. Qabxiin biraa gaa ati qaamata afurtamii saddaffaa saddeetaffaa obboleessa keenya joornaalistii duraa aartistii duraatii fi komidiyaana duraa kan ta'e adeeroo seenaa isaa bal'oodha isanii qabannee rabbiin fadhe dhihaanna. Poostariin uma jara fakkaatee shabboon of biraa qabaatee isanii haa maxxansu. Seenaa nama guddaadhaa tokko isanii dhiheessine yoo rabbiin fadhe amata 48ffaa isaa egaa aarsaa ta'e Abubakar Muusaadha. Akkanumatti illee lammii beenya illee egaa eega hidharraa bahee Oromoo irratti hedduu ifaajee aarsaa guddaa kafalee taraa duraaf rabbi isa jaare baga jaaramtee jaartillee ta teessu ta deessu rabbi haa godhu jennaani kanaafuu ka warreen cidha isaa midhagsitanillee ulfaadhaa galatoomaa isin jenna. Gara qabxiilee gaa utuu teenya irratti dhugaa dhufnee. Oduu teenya irratti aangoon dabalataa paarlamaadhaan murtaawee kennameefii jira. Aangoon dabalataa boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaadhaatiif kenname. So aangoo amma paartii seera cabsitee ilaa hoggaa 5 tabarraa baasuu danda'a jechuudha. Walii galaa eebba aangoo dabalataati paarlamaan boordii wanniidhaatiif kenname jechuudha. Haafaawwan ammoo boordiin kun aangoo hedduudhaatu irra guddate, ija takkaan nu laalaa hin jiruuti, gara filannoo seenuu keenya dura boordiin filannoo biyyaalessaa Toobiyaa beetee rifeensaa sirraa nurraa ciraati, qeesaa isaa ciratu, hedduu nu horrooxaa, kopheellee beetee kaskes uffataati, sanii nu dhiitaa jaanii himatanii jechuudha. Sogaa teessootti aanu manni filannootti aantu illee haqa qabeessaa godhuudhaaf boordii filannoo biyyoolessaa Toobiyaadhaa haanuu haariyoomuu, deebi'ee haanuu ijaaramuu, walaba ta'uu qaban gaafii KFO'n kora amma dhiyoo kana godhatte keessatti ibsatanirraa tokko. Haa taatu ammoo mootummaan ammaatu aangoo dabalataa kenneefi jechuudha. Aangoo dabalataati. Kanneef duratti gaa boordiin filannoodhaa aanguma beektee abaluu moohee malee kaardii yellow fi diimaa nama agarsiisuu hin qabu. Amma ammoo inni nuufiifuu qaama mootummaadha jechuun mahuli. Yoo beektee seera isaatiin hin deemne, ilaa ama 5 si ugguree, baajetaa si dhokkee, waajjira sirra cufee, aangoo dabalata harkateedhaadha. Ati tana herrega dha'uu dandeessanii, filannoon as deemu maal fakkaataa kan jiru achirraa gaa shalagachuu ni dandeenya. Haa taatu ammoo silaa isanuu paartiidha. Paartiin wanni gootu gaa qaawuma kana keessa hulluuqaati, kursii takkaa fi lamallee taatu bu'aa irraa buufadhaa isanii jenna. Achuma keessaa illee taatu yoo uummata Oromootiif sagalee ta'uu dandeessan taate. Qabxiin biraa, Turaabiin amma pirezidaant Tiraampiin ammoo haasoo yeroo lammaffaadhaatii fi waa'ee hidha mormor kana gubbatti maallaqa keenya maallaqa keenyaan jaarameen isaa tunii fi tanatti deddeebi'e jechuudha. Maallaqa USAdhaatiin jaaramee tuni gaa odoo ifa nu ifa baatee gaarii jechuudha, bikkatamitti. Waggaa 14 kana keessatti warri si duraatis tana hin jenne jechuudha. Waggaa 14 jechuun gaa bara Obaamaa jalqabanii, Obaamaa boodallee Joo Baayidenii jira, Joo Baayiden boodallee atii jira. So gaa waan Tiraampiin hoggulama amma hoggulammaffaa isaati bikkatamitti haala kam keessatti haa Ameerikaan bishaan kun maallaqiyyaan ijaarame jechuun isii xiqqishoo gaafii nama kaasaa jechuudha. Mootummaan Toobiyaatis usuun tuni tunis haawwan nama gaafachiifti jechuudha. Biyyi immoo akka quba qabdutti alaa fi keessaanuu boondii bitatee, namni maallaqa beektee haawwan keenya irraa sabbata hiikanii, keeshaa abbootii keenya irraa beektee boolla bishingaadhaa banatanii, gumbii teenya qullisanii akkasi ijaarametti beeynaa jechuudha. Inuma haa biiti shareholderittiif beeytii jechuudha hidha mormorsan gubbatti. Laga mormor, hidha laga mormor amma akka isan jettanitti Abbayya. Haa taatu Ameerikaan ammoo maallaqa kiyyaan ijaarame gaa implication isaa maalii, hiikkaan isaanii jechuun maali egaa haalaatu muree irratti murteessaa jechuudha. Maallaqa kiyyaan ijaaramee yoggaa jee, maallaqa kiyyaan ijaaramee yoggaa jee, haa muree murteessu anaa jechuudha. Mootummaa Itoophiyaatis keetiin ijaaramneen adeemsaa ka adeemsa waa ifa galaa miti jechuudha. Dhimma bishaan irratti waliin lolinaati araar qaboo isan jidduu seenaa Toobiyaa fi Masriiniin araarsallee sun waan waa qaaniin qabdu, ammoo xiyyaa'u maallaqa xiyyaan ijaarameenis waan ajaa'ibaati jechuudha. Turaabin akka ajaa'ibaa qabaatunis jecha jecha gaa hiikaa qabdi jechuudha. Waan hiikkaan isii as bahu teessu tafsiirri isii. Lammaffaa, hidhni kun bishaanuu irriseedha amma. Bishaan Masrii irraa irrisaa jiraadha. Leeyni kun beektee, hidhni kun laga kanneen miidhaadha, laga Mormor. Gaa hoggaa 14 eega gaa beektee hidhi Mormor kun jalqabee fi amma xumura irraa hojirraa haga ammatti bishaan Masrii irraa irrate waan agarre jechuudha. Bishaan sila irrate Aswaanitti irrata jechuudha. Haroo guddoo qaban isaanis, haroo Aswaanii sila gaa hidha Aswaan saniitu gabbu'aa jechuudha. Achiinis guutuu bishaan irraa irrate hin jiru, dhaqaa jiraa fi tunis kaa waan Ameerikaan amma haasawaa jirturraa waa lama ta dubbiin namaan galle jechuudha. Tokko, maallaqa kiyyaan jaarame. Lammaffaa ammoo, hidhi Abbayyaa kuni amma Mormor kuni bishaan laga Mormorirraa irrisaa jira kajuu gaa ragaa maal, scientifically ragaa kam nu dhiyeessuu danda'a? I don't know jechuudha. Masriinuu akkana ittiin himanne. Akka itti beektee manni maxxansee dubbataa jiru kana, Masriinuu wanni isiin jechaa jirtu bishaan irraa irrate hin jiru. Ammoo yoo akii nama Itoophiyaa keessa roobni dide, abaar dhufe, beektee bishaan gahaan akka bishaan guututti akka naa gadhiiftan naa mallattee isaadhaadha. Beektee miidhaan yeroo ammaa tana keessatti Masri irra dhufe jiraatee odoo hin taane, wanni Masri jechaa jirtu wabii naa laadhaadhaadha. Mallattoodhaan beektee bishaan keenya irratu ja'aatii naa mallattee isaadha irratti wal qabna malee bishaan irraa irrateeti miti ajandaan. Bishaan Masri irraa irrate hin jiru. Inumaatu bishaan heddummaateetu magaalaa Kaartuum keessaa beektee manneen diigeeti nama buqqisaa jira jechuudha. So hidhi Abbayyaa kuni waan isaan miidhe factiidhaan, scientifically wanni isaan akka ragatti dhiyeeffate jiru. Gaa ammas biyya ollaa lamaan kana jidduun seenaadha. Adeeroo kabannuu fi isaan jidduu Suudaantu jira jechuudha. Eritiriyaa jira. Kanaafuu wanni Masri nurraa fagoodha. Adeeroo Turaabiin kaa beekadhu, nama guddaadha jechuudha. Ijji isaas hedduun agartu. Hoggaa Kaayiroo beektee Ijiptii fi Masri maali Toobiyaan ollatti inni akkas akkas ta'e jechuudha. Aboo lakkii, nuti ollaa mitii nama jiru waan agarre jechuudha. Ta biraa ammoo ta haasawamaa jirtu keessa maybe Abiyyiidhaafis kaardii geopolitics ta'uu ni mala jechuudha. Amma yoo Rabbiin fedhe Ogostumaan nu hafe, September amata haaraa irratti bishaan kan inni eebbisiisa jechaa jira jechuudha. Sila akka tarsimootti misooma beektee hattiin goone gaarii jechuudha. Amma warri Chaayinaa kuni lolli isaan Ameerikaa wajji qaban lola teknooloojiidhaati jechuudha. Lola misoomaati hin dubbatan, dalaganiitu mul'isan, dalagatee waan gariin hin dho'isanii, waan jajjabduu Ameerikaa caalanii hin garsiisanii jechuudha. Na harka na harka hin jettu Chaayinaan. Ammoo hedduu fagaachuu jirti, beekadhu. Hedduu fagaachuu jirti, guyyaa eeggataa jiranii gabbahanii beektee humna guddoo Ameerikaa irra guddoo ta'uu isaanii agarsiisuudhaaf guyyaa eeggataa jiran. Nu kun ammoo barka daka kana jirraa beektee qomaxaa adda xaatu birqii na'u jaa warri Faransaay jechuun mammaaksa isaanii keessatti, qomaxaadhaaf qubni tokko irratti hafe tokkichuma sanuu beektee siin dararaa jechuun hoggaa asoo kana goggoleetti kan bikki biraan jire tokkichuma sanii dhaadataa jechuun. Waan nuti kaamma kun hiyyeessaa jechuun bishaan fitnaa kana kaardii siyaasaa goonee ifirratti afeeruu hin qabnu haa bineensa gurguddaa hundaa'u. Saboo yoo jaarree usnee waan ta'u jechuun usnee jaarree usnee beetee eebbisuus baannee beetee manguddummaan abbaan gadaa moggarraa dhufe haadha sinqee si eebbise, abbaa gadaa si eebbise jetteetuma haa odoo namni nun dhageenyes godhachuun mataatii jechuudha. Ammoo hoo pirezidaantoota addunyaa hunda irra yaamtee, baandii muuziqaadhaa irra tumtee, Puutinii fi kaanii fi kaanii Masriidhaanis cidhaan qabaanaa koottu adeeroo kiyya, hoggaa kana hunda goone Masriinis ka na salphiftee Itoophiyaan gara tapha siyaasaa gurguddaa keessa seenuu keenya ni malaa jechuudha. Walii gallaayu. Dubbiin gaddaafaan bishaan kanaa wahuma lama taate. Bishaan kun meeshaa shabboo irratti adeemsu jaboo diimatee jechuun akkaan dura harkarra akkuma halluu isaatu diddiimatee, wanni inni farrifatu kunis naan taane jechuun. Bishaan kun ammoo waa booruu bira kuteeti diimate fakkaata jechuun. Egaa asiinis Bahara Diimaa jechuu dhageenye, haa maqaa jarri irraan jijjiirin jechuun, fitinaan isaa Laga Diimaa ta'uuf ta'a jechuun. Lamee bira deebis laal, wanti diimaa ta'e bara wanti diimatee jechuun. Fitinaas deemtu farrisu jira bishaan kunillee. So fitinaan laga ilaala amma diimina isaa jechuun. Diimina isaa. Haa duratti xaliiluma kana yaa xiqqishoo booruu ta'ee egaa biyyee fudhate malee, amma barkaa nama qeefara qeefaruma keessa naqanii amma sibaaha keessa godhan fakkaata, dhiiguma namaa fakkaata akkam. Dubbiin bishaanii kun ifaa miti, rakkoodha fiduu ta'a jechuudha yoo beektee bilchinaan ifirraa waan kana manage godhuu baanne. So bishaan kun Abiyyi galchuu ta'a, takka Abiyyi umrii dheeressuuf ta'aaf. Nama hedduudhaatu beektee meeshaa siyaasaa godhachuu deeman bishaan kana. Bishaan kanatti haajamnaadha. Amma Ameerikaan bar nuti ijaaree ogaa jette, maallaqa kiyyaan ijaarame jechuun bari kiyyaa jechuudha bara. So kaardii takka gaa Shaaroo kaan beektee biitii harkaa hiyyoomtee jirti. Hayyee, qamadiin irraa fidii biyya tana irraa quubsiiti, bishaan kee wanni hidha kanaa fudhadhu jechuun isaanii malaa jechuudha. So beebii bishaan wanni tun hoggaa eebbifame booda eenyu taanuu gaafii jabduudha jechuudha. Maybe privatize ta'uun isaan ni mala. Kaardii siyaasaa jabduu, kaardii maayyiidhaa ta'a biyyiidhaa ta'uun ni mala jechuudha. Beektee qayyuu wanziin. Asinis ka Bahara Diimaa jira, qayyi baharii fi qayyi wanziin Itoophiyaa sandwich godhaa jira jechuudha. Tun tana. Tan biraa immoo gaa kaardiin lammaffaadhaa, maybe Abiyyiin hoggaa sakaraanni dhufe itti fayyadamuu taa'u, shaadaa wanni inni itti qabachuu taa'u taaftes haa ummata Gaazaadhallee fidaa jechuun isaanii malaa jechuudha. Walii galla. Keenyaa taariba godhu jira. Haa nama hedduutu nurraa yaa'ee jechuudha, nuti amma nama hedduun nu keessaa yaa'ee. Kanaafuu Falastiinota fidanii biyya teenya qubachiisuun isaa ni malaadha jechuudha. Maaliif, iccitiin dubbatamtee jirti. Haasawamtee jirti. Gaadhiiroo Falastiin kana eessa geessanii jechuudha. Haasoo keessatti wanni jaan maali? Warra aadaa fi amantaa isaaniitiin wal fakkaatu jiran jechuudha. Akkas jechuun gaadhiiroo dubbiin haruma Harargee kana fakkaatti jechuudha. Hin beeku, Harargee Bahaati Harargee Lixaati hin beeknu malee, Falastiin hedduun dhufaa jechuudha. Ammoo turaabiidhaan wanni jennuun, adeeroo, eega fiduun keenya oolle, bikki beeytee bikki Toobiyaa keessaa Falastiin fakkaattu Oromiyaa keessa hin jirtu. Beeytee bikki fakkaattu immoo Oromiyaa irraa ala Mustafee bira faa dachiin garii ni fakkaatti. Karaa Ogaadeen kana lafti garii Falastiin ni fakkaatti, karaa Anfar kanallee ni fakkaatti. Haa bikka lamaan kana yoo qubsiifte, haa beektee sadaqa tujjaariyallee yoo taa yoo nu heezamamte illee hin beeknu jechuudha. Ammoo Harargee Bahaatiif Harargee Lixaa keessa amma karaa Baaleedhaa, Arsii fi kana jarinis Muslima jettanii kan fiddan taate, biitti teenya baddaadhaa, Arabni qabbanan danda'u kabara akkanatti ofirratti himna jechuudha. Arabni yoo biyya teenya baddaa fiddan qubni irraa yaa'aa, hamadaa'uu isaan fixaadha. Kanaafuu uummata gammoojjii irraa dhufe kana gammoojjuma Ogaadeen santu irra malaanii, karaa beeytee godee faa, godeen beeytee Gazaadhaan wal fakkaatanii, qilleensi isaatii waa dheerii fi walwalii fi gamas ee achi qubachiisaa jennaan ka'a. Woomee takka takka dhaa hanna lafti Falastiin kaa ta Ogaadeen tana irra fakkaataa jechuudha teenyarra. Haa teenya baddaadha bara. Hin taatu, Arabni beekte Arabaaf hin taatu, Falastiinota achi qubachiisa jennaan. Achi qubachiisa. Achi qubachiisaadha. Yoo haa qubachiiftanis taate. Tanagaa Tanaas hagar biraa kun. So haardiin lama taas deemtu amma dubbii beektee uummata Gazaadha. Gazaa magaaza jettanitti fi dubbii Gaazaatii fi dubbii beektee laga diimaa kana. Bishidiimo kun immoo maqaan isaa amma dhufe. Bishidiimo jaanii biyya teenyatti beekte lola tokko gaggeeffame nuufi Turkii gidduutti bishaantu ture. Laga san duuba achitti dhukkee irraa haftee Oromoon bishaan kun diimatee bishidiimoo baasaniif jechuudha. Amma haa beektee Abbaayii miti, bishidiimo immoo kuni bishaan diimaadha. Bishidiimo adeeroo haa yoo beektee malaan beektee yoo malaan gootan malee bishaan kun beektee fitnaa hedduudhaan deemaa uma jennaan jechuudha. Mootummaa irra jirtu tana hedduu muuziqaa fi paartiillee irratti hin godhinaa uma jennaan jechuudha. Fitnaan isaa jajjabaadha. Jaarsi kun beektee maraataadha. Bishidiimoo kiyyaa jechuun jira jechuudha. Ibar haa bishidiimoo teenya tanaas bara warra Jarmaniitu harkaa qaba. E bishidiimoo taanis bishidiimoo guddoo sanis ka warra bishaan diimaa kanaas turaabiin kiyyaa jechuun jira jechuudha. Laa duraan akkasitti adii meera deebi shabbo gaafa duraanii san adii ture jechuudha bishaan kun. Ee bishaanoo fakkaata. Akkasitti adiidha, amma namni amma ni diimate jechuudha. Bishidiimoo salaamun min qawmi rabbi rahim jennaan jechuudha. Fitnaa laga kanarraa rabbi nu haa tiisuu. Tun takka haardii as deemtu jechuudha. Dubbii ji'oopolitiksii jajjabduu keessa September booda hulolaa bishaan akka fakkaatu. Lammaffaan gaa waa'ee Gazaati. Waa'ee Gazaadhaatiis aboo haa biyya isaanii sanitti odoo dhiiftanii irra bareeddu jennaan. Yoo haa ni deemna kajettan taate, aboo haa biiti beektee geographically isaan fakkaattu, biiti beektee namnillee demographically isaan fakkaatu, nu bira beektee laftiin hin jirtu. Karaa beektee Somaalee kililii kana ammoo lafti Gaazaa fakkaattu hedduudha. Magaalaa Godee, magaalaa Dhagaa Burfaa, waan dheerii fi warwal fa'a achitti yoo qubachiiftan, uummanni kun beektee hoggaa fedhanus Araba ifiin ja'anii achi geessa jennaan jechuudha. Kajeellaan isin Harargee irraa qabdan ammoo harka irraa kaafadhaa, laftiin hin jirtu. Lafti Falastiin irra qubattu Harargee keessa hin jirtu adeero. Dhugaa shari'aan zaahiraa jechuudha. Lafti karaa Baaleetiis no. Oromiyaan amma ifiifuu namni ilaa guutee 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 guuteeti, namni kun beektee uleen lafa uleen darban lafa buutu jechuudha. Kanaafuu yoo kan fiddu taate, adeeroo beektee Shaarukaan achi geessii, Mustafeen Mustafee bira geessii wennaan jechuudha. Tanaas haganaa biraa kun manguddoon fi akkanumatti illee abbootiin amantaatii fi jaalmoonni miti mootummaadhaa Abiyyi wajjin ka ta'anii mari'atanii akkasitti gaa lolli nuun barbaachisuuti, karaa nagaatiin rakkoo teenya hiikkannaan, rakkoo teenya hiikkannaan gaa marii gaggeeffatanii. I don't know, hedduu kara haabaa kana biyyiin beektee manguddoo ergateetuma wajji saasawaniituma san booda lola seenanii jechuudha. Gaa lolli Tigraayis, lolli Tigraay amma kanuma Eertiraati malee lolli Tigraay hin jiru. Ammoo wanni fitnaa gara Tigraay fiduu taa'u, uummanni Tigraay silaa beektee Shaabiyaa jala hafanii, Faannoo jala hafanii, gurbaan kun kan isaaniiti, isaantu guddifate, odoo isa qabatanii Asmaraa waliin dhaqanii irra bareedduudha jechuudha. Ani oduu Dabratsiyoon ta'e akkasumaan godhaa jechuudha. Yoo beektee silaa Dabratsiyoon ta'e, beektee Abiyyi nama beekanii nama waliin dalagatanii isaa amata 14tti isaan hojii ture, Isaayyaas irra isumaa irra wayyaa fi isa qabatanii maraataa dhufee beektee uummata isaanii gudeedee lafa isaanii akkas godhe kana irraa buusanii gaafni Afrikaa illee odoo haara baafatee irra gaarii jechuudha. Dabra Tsiyoon ammoo dogoggora seenaadhaa godhe jechuudha. Dogoggora seenaadhaa. Siyaasaa dubbii Shaabiyaatiif wayyaanidha. Odoo gilaafan kaayatiin tuqee jechuudha. Qaallichi harki isaa kun bajjaadhaa naan jee Tigirichi tokko. Wanni inni tuqe hundinuu bajjaa taati naan jee jechuudha. Contaminate taati. Hedduu bar gilaafa hidhataa haasoo teessoo isaanii keessatti yookaan ammaa dura agartan hin beeku. Gilaafa buluu tokko akkana uffatee haasawaa jechuudha. Beetee gaafa gaafa gilaafa hidhatu sani khilaafa hin qabu. Amma immoo uummata Tigraay beektee dabarseeti lola itti aanu kan nu deema jechuudha. Siyaasaa dogoggoraati. Nama kaleessa si qale, si ajjeese, haawwan kee gudeede akkamiin fira godhachuu dandeessaa jechuudha. Kanaafuu silaa hiree irra dhufte kanaan Tigraay nagaa kennuudhaaf inni jidduu bahee haa mootummaan federaalaa kallattiidhaan itti bu'uu ni dandeessi jechuudha. Bikka malee dhaabbachuun gaa gatii guddaa kafachiisuu teessi eenyu uummata Tigraay. Tunis toora Tigraay maayirratti oduu oduu ati ati tarraa tabiraa maal qabda shabbo? Hayya, asumarratti xumuranna. Yoo Rabbiin fadhe egaa walitti dachaana. Irra deebineeti Jeneraal Raggaatuu fi Koloneel Kumaraa goliidhaa galatoonfanne. Part 5 yoo Rabbiin fadhe walitti dachaana. Oduulee beektee biraatis ka haala lolli kaabaatis karaa hajuusan sanis qabannee dhufna. Sa'aanis sa'a kutte. Sabboontuu Arsiidhaa akkanatti beektee dirqitti nu ilaalaa jirti jechuudha. Yommuu gaa jirti. Kanaafuu deemaa gara hirriibaadha. Haga qophii tana fakkaattu walaa garatti nagaa Waaqaa keessa tura. Thank you.